toltuun si haa yaamu. Akka namaan ta'in rabbumaa qaadiraa gammachuu kee kana siif haa godhu rabbiin kan boruu fi arraa. Aamin jedhi gaasa eebbifamtuu teenya meeyaa Sister Hadiraa. Allahu Akbar. Hordoftoota keenya abbaa hojjetetti seenaan hundaa jabaa ta'ullee immoo garuu kan isii kun adda jabeenyi wal dhabaa namni biyyaa ba'ee jiru biyya ambaa osoo hanga fedhan ummanni kun hundi bilisoomuu qabaa jedhanii labsaniis warri biyya sanii irraa hin qulqullooytu haa xiqqaattu malee sammuu ofii keessaa shakkii xiqqoo takka hundinuu ni qabaa. Wannin jechuu fedhe namni biyya namaa hundummaanuu silaas waa gammachuun qabu walirra wayyaadha jechuu barbaadeeti gariin gara laafaa kun immoo gaddaafaa araboonni kunuu murtee wal fakkaataan ijoollee hin adabu. Barattoota keenya ammallee jabaadhaa hojii keessaniitu ragaa bahaa jira beelahee dheebotee garaalleen agabus sumayyoonni keenya akka diin barachuuf kaayyoo guddaa qabu. Allahu Akbar. Seenaa baay'een argee garuu kan isii kun bara garaadhana nyaattee dhugaa dubbachuudhaaf seenaa eebbifamtuu teenya aadde Hadiraa tana osoo xiqqoo irraa dhageeffattee isiidhaaf rifatti obboleettiin teenya tan bakka biraatuu madaamii ofiitiin waa hedduu nammiin galatoomi jettee qalbiidhaan xiinxaltee bu'aaf ba'ii isiin keessa dabraa dhufte kana yoo ilaalte namnummaan kunuu barnoota jaalatus walirra jaalataan sirritti nuuf galte osoo faaxeen garii waayifaayiin arabaa halkanii fi guyyaa mataa jala buluuti tiiktook jalaan teessi tan rabbiin darbetun bu'aa fardii irraa buufachuu wallaalte. Koottaa dhageeffadhaa. Kunoo asi iddoon itti aadde Hadiraan abbaa fedhe caalte shabakuma sanuu kan gandi dhoorkate ofumaaf guuttattee wallaala kaleessan ilmiidhaan saqqaltee mudannoon hammaatu sobsaan injifattee quraana kattamtee akkuma argitan gammachuurra jirti osoo gurra qabdee isiidhaan dhaabbattu madaamiin sakaaltee. Allahu Akbar. Qalbii firraa dhiisi itti gajjabeessi waaniin jechaa jiru katabi qalamaan gosa akka isii miciyyoo goobasii osoo waggaa guutuu barbaadaaf baatee gamaaf gamanattis keessanan naannoytee ala 12 argitu giiftii daataa guuttachuudhaan dhuftee garee teessu sanuu imoo lamaan aadde Hadiraan teenya hundaafuu fakkeenya ganaallee rabbummaan haa deemu olumaan. Mudannoon hedduudha. Ta'us tokkoo miti osoo mizaananii hundinuu walirra ulfaatina qabdii akkaan hubadhetti obboleettiin teenya ilaala aadde Hadiraan tun irraa haa jaalatu dhugaan obsa qabdii namni kufaatiidhaaf harka kennuuf deemuu seenaa isii tana xiqqoo dhageeffannaan ni horata abdii akka rakkoosiitiin harumatti hafti silaa asin dhuftu. Akka seenaan ibsutti iddoon isiin jirtu qormaata jireenyaa tan itti baay'iftu tan rabbiin sammiirraa baalaan gad darbate taatullee madaamiin isiidhaaf harriftu obboleettiin teenya itti ciniinnattee rakkoo isii hundaaf harka kennuu diddee guyyaa arraa kunoo qabxii gaarii fiddee galmeessite seenaa dhaloota itti aanu daran onnachiiftu. Baga teenya taatan jechuu taatu malee ammaaliin dubbadha bu'aaf ba'ii ijoolleen keessa kutte laalee isaan kanaan arge danda'ee kaayyoorraa tan hin gufachiifne arabni jaanjessee alhamdulillah obboleettiin teenya osoo abdii muriin baga kaayyoo isii kan jalqabaa geesse irra aantee miti jalqaba seenaansi akkumaan dhaga'een garaa nama deesse. Baga daandii irratti nurraa hin hafine abdii dhabaan kuftee tun guyyaa gammachuutti ciniinnattee dhufte mudannoon baay'atus carruma argatteen barnootatti fuftee dhugaan namatti tolta haala kana keessatti qabsoo itti fuftee yeroo shukrii jettu 30 gabbuuftee mataa ol qabaddu arra guyyaan keetii hangana dhageenyaan ol jettee sillaaltu masaanuun tee kufte. Boom! Allahu Akbar. Hordoftoota keenya lafaatiin isii kun zaataan isiirrallee kophatti yoo ga'e yaadaan immoo nama hedduu wajjin ta'e kallattii danda'uun dhiibee asiin ga'e eenyufaa yoo jettan saa'ibban isiitis dabalatee ammas barsiisaan isii hoo kan gorsaaf du'aayin akka abdiin murre isii jajjabeessaa
itti hore abdii akka ijoollee jalaa qalbii isii cabxee barattu isaarraa hin mudanne gaddi dhugaa dubbachuudhaaf irraa haa jaalatu ustaas Haaruniitu nuuf dhaabbate maddii. Walumaa galattu ijoolleen guyyaa har'aa gammachuurra jirtu haala hojii kairii kanaanis yoo laalte tan nama marartu ganaallee jabaadhaa jechuu taatu malee maal dhaamnaaf duubame durumaanuu isii rakkoo qunnamtullee tan irra sabbartu har'arraa jalqabdee milkiin duraan bakka isaan jiran dhabde agartee haa bartu harka kee ol qabii aamin ji'i gaamee aadde zamzam teenya guyyaa har'aa kana gammaduu keessan kanaa barkan dhugamma isaanuu dabbartu. Wanni isin kanaaf boolla qottu hundi ofiif haatti kuttu waa takka yaadinaa kana boodaas rabbiin isin faana jiraa qoma dhiibaa deemaa ijoolleen diiniif jettee hadhaa meeqa garte abadan hin kuftu akkuma har'aatti gara fuulduraallee rabbiin tana ijoollee haa taasisu jennaan waa yaadde argattee biyya namaa keessa tan burraaqaa dhuftu. Hordoftoota keenya gurra as qabaamee hunda beekuu baannus hunda waa wallaallu barattoonni diinii wanni inni waliin dhaaluun jechuus ni dandeenya hanguma walirra ustaaza ofii ilaaluun karaa gabaabaadhaan eessa jirti silaa yoo qoraman malee osoo hin laffaane injifannoon galuun osoo qoratanii iccitiin cimina barattoota kanaa akka qindoomina wali galagaree taate turteen baree yoo barbaadan shakkaa feetanis amanaa akkaan qoradheetti argannoon koo kana warri soba jettan yoo yaada as kennaa mee yaada as kennaa gamaa fi gamanaa waa hundarra ammaas amirran isaanii warra dhugaan guutu ta'uudha amaanaa. Eenyuun milkaawaree yoo keessa hin jiraanne qabsaawaan dhugaatiif hayyuun jijjiiramaa ergaa haasidootaas warra waliin qabee sirreessee fudhatu yaada micciiramaa galmaan nuuf haa ga'u garee tana jiran dhuguma dubbachuudhaaf amirran hojiidhaan roorroo isaanii irratti hojjetan diraamaa maal waa jenna miti abjuu isaaniillee haa godhuuf zaahir kabajamtu teenya takka uumumaahir yookiin adder hamaa wayyeessee haa kennuuf rabbi riskii isaas tan ittiin qorqonne hisaabee giraamaan. Warri waa'ee isaanii asii mormaa jirtan bilaashitti uleen arrantumaminaa akkuma haqaattuu takka ittiin qixxaattu amirran kanatti ammas yoo ciminaa qaruuxeen akkanaa eessaa argamtiree an immoo waa hin garre itti aantuun ammas bar'aadde aaminaa isaan kanaa wajjin dorgomuun ni cimaa warri yaada isaan mo'achuudhaa qabdan dhugaafitti himaa kun gandi ciccimaa namni bu'aaf ba'ii dabarse hin qabne silaahis jiruurraa waan gaarii maal himaa maasha Allah ijoolleen tun seenaa hojjechaa imalarra jirti rabbiin irran buusimmee ija zaalimaa amirri sadaffaan eenyu yoo jettanis jedhamti haliimaa. Hordoftoota keenya baay'ee galatoomaa warri na hordofaa turtan hanga dhumaa wanniin silaa jedhu tokkoof lamaa miti arran hin qabu dhumaa garuu maaliin godha kanaa ol turuun sammuu keessummoota keessaa zannii uumaa halkan gaarii bulaa qaqqaaliiwwan keenya qophii koo kan arraa fixadhee kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. أبو ليس كين شامي أورو بارك الله فيك بارك الله فيك حياك الله تبارك وتعالى. كنوكا سجنتا ختمي قرآناس وهن هفا أروز بجامتي كنو هندرتون أركما يتشاجرا رب سرها جالتو عمري ديردو خيري كيست يمالي ملدو الدنيا سيها هبتو سنجن إن شاء الله تعالى. إكاسي بر أبا زيدي الله أكبر. ميشان كين دعائي ديا بوليسا انقباتو سدباتو سهل بنما يسا أنو ربين كجيلا إسا تدري إسا نجاهانها بأسو شر قباف كيسا إسا بيك منافق ديني كيسا بيكوسا ولا لس ديني ميدو كيسا يا بيك أسبيك أندرك كيسا جلتا كينيانو كجيل چندن ديسا
قولي كيركيسا نوقب يا رحماني أمنا يا ربي رحمتك تيني يا الله كالكته الله أكبر الله أكبر